Sheeyni akka hayla kowtaritti bakkuma takkaan gad qubatee achumaan samitti ol ka'u dachii teenya tanarratti hin ta'uu beekidu. Furmaanni hawaasa kanaa karaa tokkicha kana qofa. Wa'aziin, gorsi, khuxbaan guyyaa jum'aa ummata kanaaf waa takka godhuu hin danda'u. Namoota muraasa irratti gabaabbata. Furmaanni hawaasa kanaa diin barachuudhaaf karaan isaa karaa tokkicha kanatu. Beet labeet kittibaat jedhanii wanni takka turte ee miskiina wallaahi. Hoggaa namni kittibaatii dhufuu dide beet labeet kittibaat jedhanii manatti namatti ergan. Furmaanni amantii Islaamaa barnoota Islaamaa ka akka har'aa kana beet labeet kittibaat waan jedhan. Talaallii wallaala irraa talaallii godhan. Talaallii jellina irraa talaallii godhan, talaallii histii fi waanyoo irraa talaallii godhan, talaallii shirkii fi bid'aa fi jellina khuraafaata adda adda irraa talaallii taasisan. Talaallii sani tun. Akka barbaachisutti akka biyya Itoophiyatti barnoonni hawaasa dhaqqabuudhaf karaan tokkichi karaa Hararge irraa eegalame kana biyya guutuu yoo wal gahe qofa hawaasa amantiin dhaqqabuu dandeessi. Arra waan asit dhageenye shamarranii fi haawwanii fi ijoollee xixiqqoo tawhiida islaamaa waan Rabbiin nama uumeef waan gabroonni tokko taasisuu qabu duniyaa tanarratti wamaa khalaqtu ljinna wal insa illaa liyacbuduun waan Rabbiin jee ilaa xaaharaa ga'utti akkaataa itti wudu'atan akka itti dhiqatan Akkaataa namni Rabbi gabbaru hundi qabaatuu qabu as teenyee ilmaan keenyaa fi warra keenyaa fi haadhoowwan keenya irraa dhageenye. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Akka itti da'waan ummata dhaqqabdu, waa dhaggeeffatuu qofa osoo hin ta'in namni waa qara'uu akka qabu, qara'ulleen akka taatu ijaan agarree irra deebinee warri hawaasaa, shamarran, haawwanilleen warri qooda waan kanarraa fudhattan wareegama kafaltan odoo magaalaas numa dhayxanuu osoo ilmaan gargaartanuu osoo maatii teessan hoojuun keessan dalaydanuu warri darsii tanarraa qooda fudhattan galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Karaan kana biyya irra jirru tuni asiin gamana yoo achi deemne baakoo jira. Haaji Yusuf Baakoo Allah yarhamu Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Biyyi tun hundi sheekotaa marfamte. Baakootu maqaa kaafama. Yoon dogoggoruu baadhe siree luynaatu jira. Sheekata maqaa kaafamuutu jira. Asiin balballeeytii jira. Sheek Muhammad Rashiid kaafna maqaa. Seenaa akka baala mukatti wal harcaasaa deemuun aduu har'aa tana booda hin jiruu beeki. Namni hundi gadaa qaba. Akka isaa mijjaaweetti gadaa isaa dabarsa. Dikicha kana keessa yoo baane darakku yoo baane Dachii Rabbi asiin ibsaa kana yoo baane yoo galma abbaa abaataa kana hin ta'in dachiin hundi dachii ilmiiti du. Ee miskiina wallah. Namaan nu dura waa eegale. Namaan nu dura bu'uura wayii kaaye. Wal harkaa fuudhaa dhufnee har'a dogoggorri jirullee waa hedduu sirraawee Darajaa arra agarru kana dachiin balballeeytiitu yoo guyyaa moolidaa taate malee takkaa gartee hin beeytutu. Dubartoonni arra ilmi irratti wal gahe kuun yoo guyyaa haajaa arreefu je'ee san taate malee takkaa wal gahee hin beekutu. Seenaan ummataa barnootaan jijjiiramte. Haasawaanii miti. Jeeqamaanii miti, wal loluunii miti, walitti bu'uunii miti. Hawaasni tokko dhaloonni barnootaan jirjiirama. Wanni har'a asitti agarre sansalata bara dheeraa haa xiqqaattu haa guddattu wal harkaa fuudhamaa dhufe. Magaalaa Balballeeyti Sheekh Mahmuudii ture. Rabbi umrii haa dheeressu. Gooroon tuni gooroo tanarra hoggaa dhaabbannu Sheekh Mahmuud yaadanna. Hoggaa as dhaabbatan daaroo milliqaatu mul'ataa naan jee Sheekh Mahmuud. Gizee duumeysaa yoggaa as dhaabbatan daaroo argan naan jeetu. Warra Balballeeyti. Ee miskiina wallaahi. Warra Balballeeyti. Namni isin bira dhufu hundi nama gaariidha ammoo Rabbi jabeeffatuu isin haa kennu. Sheekh Mahmuud odoo isin teessanii raftanuu gadillee hin ciifnee beek. Isa warri biyyaa jiraa silaas keessa. Isin warra asiiti. Odoo isin hin ciisin ka teessanii ofirratti raftan Sheekh Mahmuud uf jidduu dhabdantu. Isiniin ta'uu beekee hoggan akkana jiru. Nama isin faarsuu isinitti gaariidha. Odoo namni silaa ciisee rafallee beeku. Kata odoo taa'ee rafuu sheekha ilmii qaraasisu lafumaa ka'ee uf jidduu dhabe balballeeytii agarre. Har'a immoo Rabbiin nama hin gatu seenaa san irra deebi'ee sheekha biroo fide. Namni guyyaa teepha arge yaa dhiiroo wanni Sheekh Mahmud Rabbi nutti hin deebisin. Maaliif ustan? Rafanii sheekha uf jidduu dhabuu sima jen. Ee miskiina. Ee miskiina warra balballeeyti. Rabbi isinii haa sabachiisu. Rabbi isinii haa qubsiisu. Sheekonni hawwii guddinarraa kaasee ilaa 16 Galamsoo ga'utti sheeyni amma qubate kun hundi isaa dargaggeessatu. Gadaan ani waa qara'u sheeyni akka jara kanaan jiru kun warra darasootuma gurguddaa ja'ama malee sheeyni akkanaan jiru. Gadaan osoo deemu osoo deemu uf haarayoomsee Har'a sheekkonni dargaggeeyyiin sheekkonaa biyya tana qubatan jara kana waanin an dhaamuuf jara kanaa wannin dhaamu sireen luynaa tun wanni itti biyya shee Umar taate irra turuusaatini. Baakoon tun wanni itti biyya shee Yuusuf taate irra turuuni. Balballeeytiin biyya shee Muumar Rashiid wanni itti taate irra turee irra du'e. Sheekha utaalcha heddummaatu osoo hin tahin sheekha qubatee biyya fayyadu Rabbi isin haa taasisu. Foon lama affeeluun hin ta'u. Foon xibsiin hoggu lama affeellan baddee beeki. Sheeyni qubatiinsi isaa yeruma takka lamarra deebinaan wa alaa millati rasuulillah. Biyya tanuma Rabbi isinii haa tolchu. Biyya qubattanii jabaadhaa. Maaddaan akkanaa tuni bakka hunda wal ga'uu akka qabdu isaanitti dhaamuu barbaada. Har'a furmaanni biyya tanaa garuma fedheenu diinilleen, diinagdelleen, hawaasummalleen, oollummalleen nurratti hidhaadhaa beeki. Har'a dachii balballeeyti irratti du'aayin takkittiin shee amata biroo kadhate sun nu geessitu. Yoo ittillee dabaluu baatan. Karaa qabanne karaan kana. Karaan guddinaa, karaan misoomaa, karaan nagayaa, karaa amma irra jirru kana. Warri har'aa Qur'aana, ilmii Islaamaa afaan Arabaa san afaan Oromo deebise kuni dachii balballeeytii misooma deebisuun gabaabaadha. Isa bira gabaabaadha. Abdii Rabbi irraa qaba biyyi tun aduu har'aa tanarraa seenan sii seenaa haarawaa beeki. Balballeeytii jimaa barbaadatti deeman osoo hin taane balballeeytii ilmii barbaadatti deemanii beeki guyyaa har'arraa. Biyya seenaa dhiiraa jirjiira. Gadaa jirjiira. Biyyi tun har'a biyya sanitu. Har'arraa juuza haarawa juuza jiruu fi jireenyaa Juuza diin, juuza diinii fi diinagdee guyyaa har'arraa zeeroo zeeroo irraa balballeeytiin katabdee beeki. Guyyaa hawaasni akkana ta'ee argame, walaw anna ahlal quraa aamanuu wattaqow lafatahnaa alayhim barakaatin minas samaa'i wal ard. Baay'ilama Rabbiiti. Tuutti takka yoo Rabbii bulte, hawaasni naannoo takka jiru yoo Rabbii bule, barakaa samii buusetiin dachii baasaaf jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Haawwan kana aduu ar'aa booda jimaa matarra kaayattanii olii gad fiiguu Rabbi isinirraa lafaa haa kaa'u. Ga'ee akaakuu abaabon nu dabre guduunfaa jimaa jalaa Rabbi isin haa baasu. Biyya tana biyya misoomaa namni hujii bareedduu hojjetee jiraatu isin haa taasisu. Biyyi abbaa fedhee diiniin jirjiiramti malee jimaa fi bunaanii miti. Biyyi tun duraanis asuma jirti. Maa akka har'aa kana hin ta'in. Wanni biyya maqaa itti godhu guyyaa har'aa kana. Yeroon ammaan fuula keessan dhaabbadhee dubbadhu dachiin guutuun duniyaa tun akka waan balballeeytii jettuuti. Maaltu balballeeytii? Duraan ani umrii anaa ijoolletiin missiree fi missiraa fi lukkuu magaalaa tana gurguraa ture beek. Ee miskiina wallaahi. Karaa gadii sanirraa wayita akkana ol seennu karaa gadii fi karaa ol foon loonii guyyaa kamisaa kana qalanii, nuti magaalaa tana kamisa dhufna durii, ciincaa foonii warri baadiyyaa akkana uffannee hanga magaalaa walakkaa ol dhufnu huccuu fuula hidhannee yaana, akka shurufkaan funyaan nu seente, baktiidha shurufkaan yoo nu seente jennee. Kana namni gariin foon kajeeluu eegale. Miskiina wallah sii gala. Waan an funyaan qabadhee bira dabre amma namni gariin kajeeluu eegale. Gaafa sanirraa magaalaa tana beekan. Buluuqul Maraam qarshii 13n bitadhe, missirii asii gurguree, missira ni beektani, missira. Missira asii gurguree Buluuqul Maraam qarshii 13n bitadhe. Miskiina. Rabbi magaalaa amaanaa qabdu Rabbi haa godhu. Taraa duraatiif kofoo namaa hodhan jee nama makiinaa huccuu hodhu tokko bira kaayee kofoo takkaa jecha torbaan 3 asitti deebi'e. Kana gaafa san kabalballeettii ajjeese. Mee kofoo takkaa fi torbaan 3 kamisatti asitti deebi'an. Yoo namni waa dalagu ammallee akkasuma taate, kana warri balballeettii ajjeesuu beeku. Kanaatu ganda ajjeesa. Kana ka barakaa gandarraa fuudhe. Kana ka magaalaan guyyuu xaasuma dullacha kanaan teessise, warra kofoof guyyaa 3 asin, torbaan 3 asin na deebisan. Miskiin. Ani ifama godheefii jira. Rabbi yoo du'anillee Rabbi rahmata haa godhuufi. Maqaa namticha sanii kaasuun fedhu, innaa hijaadha, maqaa sanillee hin beeka ilaa ammati. Namni waa hojjettan, namni waa dalaydan uf muuxachiisa. Haqaan dalagaa, haqaan hojjedha. Haqaan bitaa, haqaan gurguraa, haqaan kennaa, haqaan fudhadha. Cubbuun biyyan guddiftu. Waa saamuun, waa hir'isuun, safara muruun, waa cinquun biyyaaf kasaarti malee biyyan guddiftu. Guyyaa har'arraa balballeeytiin seenaa warra kanaa katabeetu. Isintu katabee beeku. Warra kanaa seenaa katabe. Ustaaza warra kana barsiiseetu seenaa galmeesse. Sheekh Khaalid ganda kana taa'eetu seenaa bareesse. Sheekh Khaalid. Eessa jira Sheekh Khaalid? Kottu ijaazaa wayii sii kenna. Ani afaaniin ijaazaa kenna. Waraqaa ragaa waraqa irratti hin kennu, arrabaan kenna. Rabbi barakaa isa haa taasisu. Rabbi haa guddisu. Ani Rabbitti amaanaa si kenna. Ganda balballeetii kana waa takka hin beeku, ganda kana nama akkamii as keessa jira. Gaafa missira gurguree irraa ilaa irratti humaan beeku an ganda kana. Nama itti dhaamullee hin beeku, sheeyticha kana Rabbitti amaanaa kenne. Rabbii khaznaa dachii fi samii qabu, ka rizqiin hundi harka isaa jirtu, Rabbii sanii amaanaa si kenne. Laa takhsha al-faqra ba'da al-yawm. Miskiinummaa fi dhaba hin sodaatin dur. Rabbii dachii samii qabutti amaanaa si kenne. Hawaasa balballeeytii kana kabajuudhaaf Kabajaa teessaniif, kabajaa shamarran kanaatiif matoora sheeyni isin biraan dhufee isiniin ziyaaru torbaan arraa asitti ergaaf inshaallah. Kun immoo ulfina keessaniif, kabajaa teessaniif. Matoora ijoolleen ooftu silaa waa sheekatti hin kennani. Teeyriin hanga humnaa dorro silaa har'a qulfii makiinaa sheekatti kennaan. Matooratti hin kennu sila. Haa ta'u Mataan hafurra waa jiraatumaa irra wayya. Makiinaan magaalaa tanarraa Adaamaa waa feetu achin na haa dubbiftu waan lafa jiru malee waan ganaa samii buusaniimi. Torbaan har'aa nama siin oofuu fudhattee siin oofa. Darasoota kan irra deemtee ziyaarta inshaallah. Taa'ina. Rabbi barakaa si haa taasisu. Sheekkan hundarraa'uu waan an barbaadu yoo jiraate faayidaa akkana fakkaatu biyyaaf akka buusan biyya keessa galan tana eybiidha ulamaa muta'allima irratti darasaan kumni tokko biyya tana galtee bakki isaan nam manni isaan galan akka itti salaatan wallaaluun akka itti soomanan wallaaluun rabbii fi nama biratti illee eybiidha. Darasaan kumni sadii biyya takka jiraattee hawaasni biyya san jiru diin irraa wallaaluu jechuun rabbii fi nama biratti illee waan dhiifama hin qabne beek. Darasichi tokko manuma qaariyaa isaa qofa yoo barsiise li'annahu barataadha humaa godhuu hin danda'u inni manuma qaariyaa isaa qofa yoo barsiise biyya tana keessa mana 3000 jechuun zoonii takka jechuu ishee mana 3000 keessa maatii meeqaa jira tokkorraa ilaa kudhanii ilaa shanii jira. Hanguma santu irratti waajiba darasicha irratti. Sanii oliimi. Ganda keessa deemee du'aawaa godhuu biyyarraa biyya deemuun dirqama isaatiimi. Mana qaariyaa galu qofa ijoollee mana san jirtuu fi warra mana sanii qofa barsiifnaan isaaf gahaadha. Ilmi isaa ilmi barakaa taate. Kanaafuu inshaallah Hawaasni Balballeeyti warri har'a walgayii tana qopheeysitan qabeenya itti baaftanii yeroo itti kennitan galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Hawaasni oollaa jiru, magaalonni oollaa kana jiru ilaa hawwii guddinarraa kaasee warri waan kanarraa qooda fudhattanilleen galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Ulamaa'onni Daaroo Labuu, Hawwii Guddinaa, Habroo, kana birallee dabree bakka adda addaa Hirna, Xuulloo, Ciroo, biyya adda adda irraa dhuftanii guyyaa har'aa kana bareechitan. Warra barate kana kabajuudhaaf bakka tana dhuftan ulamaa'onni hundi galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Namni yoo dhiira ta'e harkisee nama fida. Yoo nama darree ta'e immoo yaa'een nama dhaqa. Aduu har'aa booda warri balballeeytii itti dhufan malee namatti hin dhaquu beeki. Odoo balballeeytiin tanuma dur taate namni dilli kun har'aa as hin jiru du. Jirjiirama fiixa bahu Rabbi nuu haa taasisu. Sheekha har'a waan kanaaf sababaa ta'e Rabbi barakaa isa keessatti haa godhu. Biyya irratti umrii dheeratanii akka Sheh Umar Sireeti fi akka Haaji Yuusuf fi akka Sheh Umar Rashiid Balballeetiitii fi akka sheekkota ilaa Awwayyee fi Darakku gahutti jikicha gadii olitti warra biyyarra turee siranee biyyarratti jiraatee jaarsa soddaa ta'ee fuusisee heerumsiisee guyyaa isaa eeggate sheekkotii ammaa tana takkasii Rabbi nuu haa godhu. Sheekkotii akkasii Rabbi nuu haa godhu. Rizqii isaanii ta barakaa Rabbi haa taasisu. Biyya barakaa Rabbi isaanii haa taasisu. Galatoomaa hoggu 100 galatoomaa anilleen akka Sheek Kaalidii mirqaanee waan akka haasa'uu na jalaa wal keessa laaqamee akka duriimi namtichaa horii laga buusee bishaan booruudha horiin ulateetuma dhuguu didee bira dhaabbate. Yaa horii dhuydanii laga kana dhumtanii bara kana jee jedhe. Ni bubbute anillee ni bubbute dubbii bubbute. Waanin bubbutee isinillee lafarra bubbuteef dhiifama isin gaafadha. Jazaakumullahu khayran. Rabbi barakaa isin haa taasisu. Aboo jarri kun ajaa'iba fakkaata sheeka. Rabbi barakaa isin haa taasisu. Tawhiida bu'urarra waan nama ajaa'ibsisu sheeka. Waan gadaa har'aa kana namni nama shakkisiisuudhaaf akka zikritti waan.